በገነገን ውፍተኒ እብዝ ኬኛ በገነገን ውፍተኒ ጠፋችሁ። ትናንትና አልመጣችሁም፣ ዛሬ መጣችሁ። እንኳን በሰላም መጣችሁ። ማልታተን እብዝ ኬኛ ምን ሆናችሁ ነው እንግዲህ? ምን ሆናችሁ ነው ውዶቼ፣ ቃሎቼ? ሀይሚዬ ታመራለሽ ደግሞ ዛሬ የባሴ ነው እብድ ያለ ነው። ከአይን አላህ ያውጣችሁ። አላህ ከክፉ ከሽረኛ ከሚቀኛ ከጠላት ጠብቃችሁ። አማ አሰን ስሪ ጀዴ ብሩኬን ትክክል ነው። እነሱ ማል ውልቅ ትቀናለ ምናምን አይወጣም። እሱ አይተናል። እንዴት የእሷ ጓደኛ ነኝ ያንተም ጓደኛ ነው። ይሄ አይወጣም። ተግባባን። እንደዚህ አይነት አማርኛ እንደኔ አማርኛ ነው እሱ። አሰላሙ አለይኩም ወረህመቱላሂ ወበረካቱ። አከም ጅርተኒ ነጋ ቀብደኒ ውዶቼ፣ ቃሎቼ፣ ውድ ቤተሰቦቼ እንዴት ናችሁ? ሰላም ናችሁ አላችሁ? መቴናል እና ቡፑም እና ሀይሜ መጥተዋል። የኛም መቴናል። እነሱ እኮ የድምቀት ቱብ መጥተዋል። ያለ እነሱ አይሞቱም። አድንቅ መቼ ምን እናደርጋለን? አላህ ህልምና ጤና ያስጣችሁ። እንግዲህ ከናፍዮ ሙርቶ ቡሩኬን ሙርቴሴ ትክክሊዳ ስሪዳ ጀዴ ፍረዳን ማሊፍ ጀናኒ ሀይሚዬ ሳ ረኪነ ኬቲ ጊዜ ረኪና eenyumtu nama bira yoo dhaabbatu xalaata yoo ta'eyyuu wadaajaa miti. Yeroo sanaaf baay'ee tokko nama jajjabeessas namatti tolas. Maaliif ree haimee wajjiniin jalqabumarraa eddee gaafa buttaa jaraa lixanii isheen ulfaa jetteerraa kaasee akkuma argitan asan ishee faanarra jirti. Isa wal faanarra jiru jechuudha. Asaniif haimeen argitaniittu egaa waan darbee kaasuun fayyadu malee gizee hayyuun han isheen gochaa turte sa'aatii sanatti dhugaa rabbi dhugaa dubbachuuf achirratti yoo isheen akka kana utaalte haimee dha'uu dhattu asanii turraa galagalaa ture jechuudha. Yoo dhugaa dubbachuuf ta'e miizanadha. Wallaahi nam tokko an jaalladha jedhee wayin jibba jedhee waan inni hin qabne irra kaa'uun illee barbaachisaa miti. Achirratti otoo gaafa sana asaniin jiraanne baay'ee tokko nama gaddisiisa. Washeen rukutuuf itti utaaltu giza isheen akkas bakka qabaa nagadhiisaan bakkarrayyuu giza isheen jettu eenyurraatii kalakkalaa ture asanumadhaa jechuudha. Iddee dhugaatti haqa dubbanna yoo ta'e garuu immoo tosa ta'ee jirtu asan achirratti galata qabda. Isa ta'e immoo too jirtu kanaan too jirtu immoo asan xiqqoo daangaarraa akkuma jirtu otoo deemtee ta'e xuruu turte xiqqoo daangaarraa jallatte karaa deemturraa dabdee jechuudha. Maaliif jennaan haimeen aartee gizee sanatti eenyumattuun kan haimee miti nuttuu dhagaameera. Murtoo burukeen murteessee balleessaa burukeen balleessees hundinuu nuttuu dhagaameera ishee mitiiti. Sa'aatii sanatti ati washeen wayii deemiti yaaddu burukeerraa adda ba'uun qaba giza isheen jettu jajjabeessuu keetu bade wayii hoyyachuu keetu tokko balleessite jechuudha. Akkuma deemte sanatti otoo deemte ta'e xuruu ture dhugaa dubbachuuf. Lakkii jaalala fiddee asiin geessista aarsaa kaffalte eenyuuf jettee dhiista otoo jettee sossobdee wallaahi hin darbitu. Haimeen murtoo kana murteessitu turte. Ati maal jettaa? Haimeetiin dhamnaan du'uu keetii haimeetiin akkas taana maa waa baay'ee dubbatte asan. Waa baay'ee dubbattee jechuudha. Haimeenis goddanyaa keetii, burukeenis goddanyaa keetii. Goddanyaaf goddanyaa sobeeyyuu namni sobeeyyuu walitti nama qabaa nama araarsaa jechuudha. Ati immoo daangaa darbitee xiqqoo tokko waan hin taane wanta hojjettee fi akkuma jalqabdee tokko sirrii deemtee xumurtee ta'e bareedaadha. Haimee bira dhaabachuu keettis galatoon garuu immoo karaarraa dabdeetta. Kun hafee asan akka goddanyoomni keessan hin cinneef otoo dhiifata wal gaafattan bareeda ture. Asirratti burukeen amma akka jechaa jiru argitanii jirtu. Har'aan qabdee akka haimee biras hin geenye na biras hin geenye jechaa jiraa jechuudha. Burukeen waamee jechuudha. Haimeetiin jechuudha. Ammas lammaffaa akka
jaalalli keenyi diigamuu hin barbaadu. Kanaafuu hannuun taane nu jidduutii bahuu qabaa jedhee jira. Ibbaama ibbaatti jechuudha. Ati nu jidduutii bahii jedhee jira. Burukeen immoo Asan immoo yoo na argitu maaltu si aarsaa? Maaltu si naaffisaa? Hin naaftee jedha lama sadii yoo dubbatu. Hinaaffaan kun maa inni Asan? Hin naaftee. Siif Burukeen Haimeen goddanyaa kootii jetta. Maaliif sirratti naaf haree gara biraa Burukeen? Hin naaftee jetta. Achirratti illee astakaakkala sirreeffadhu malee ati. Hin naaftee. Ati fireendii Haimeeti moo asirratti naafu? Innoo jaalallee haati manaa isaa Haimeedha. Siifoo jarri lamaanoo goddanyaadha. Maal dhibba gizee deebistee hin naaffistee kanaan duras innatti qannaa Burukeen jetta. Ammas biraa abattee naaffistee jetta. Maal jechuudha? Ati jaalallee ishee miti bara. Goddanyaa isheetti malee. Jaalallee ishee abbaan manaa ishee Burukeedha. Ati goddanyaadha. Goddanyaan gizee tokko kan obboleessa namaa caaluu jira. Goddanyaan gizee tokko immoo han bowaa nama keessa nama buusutu jira. Sa'aatii kanatti jechuudha. Nama amanuu miti ofiyyuu amanuu ulfaatee jira sa'aatii kanatti jechuudha. Bineensi ilma namaati. Bineensi laga jedhee namni intinii jedha miti. Bineensi ilma namaa hanguyyaa adii si nyaatu. Dhugaa Rabbii bineensa lagaa sodaatina. Bineensa namaa sodaadhaa. Namni bineetti ta'e dhumeera. Goddanyaa gana. Goddanyaa waan baay'ee irratti hojjeta akkuma argitan kana. Kanaafuu Asan otoo hiqirtaa jettee dhiifatama gaafattee waan Haimee biyyarraa baasuu barbaaddetti dhiifatama gaafattee akkuma duriitti deebitan bareeda ture. Kanaa boodatti immoo dhiifatama irratti immoo akka lamaffaa deebitee jidduu jaraa galtee anatu sirra beekaa, anatu sii murteessaa, bakka ani taa'ii. Bakka ani dhaabbu jechuuf mirga hin qabdu ati. Mirga qabu achirratti Burukeedha. Kanaafuu akkuma Burukeen jedhee wanti nuun taane wanti jaalala keenyaan walitti nu jibbu akka nuti tokko hin taane nu jidduutii bahuu qabaa inni jedhe sirriidha. Inuma jeetu takka namni goddanyaa Burukee kan ta'e keessaa takka tokkittiin han walitti isaan fiddee sobdee walli isaan araarsituutu hin jirtu. Han waggamaa dhaabattee ibidda qabsiistu hangamana dhaabattee ibidda qabsiistu malee an takka hin argine goddanyootuma Burukee keessaa dhugaa Rabbii dubbachuuf. Burukeen afaanii maan goddanyoota koo siin jedhu si fakkaatanii malee tokko hin qabdati goddanyaa dhugaa Rabbii. Naatee bichaa argine miilana. Naatii bichaa argineerra. Akkuma argitan isa Rabbi isaa haa galatoom. Kanaafiyyuu akkuma burbuusiin jedhee እነሱ ማልውጣ Asan ውጣ አንተ ምንም አንተ የቆምክ ቦታ ሁሉም ነገር አንተና ኢፍሬም ማን ነው አንዱ ደግሞ የሄዳችሁ ቦታ ሁሉ ምስቅልቅሌ ነው የምታወጡት። አንድ ነገር ጥሩ ነገር አትሰሩ። እውነቴ ነው የምላችሁ። ስለዚህ የብሩኬ ውሳኔ እውነት ነው። ይሄን አልፈልግም ካልክ አሳን ይቅርታ ጠይቅ። ይቅርታ እኮ ትልቅነት ነው እንጂ ትንሽተና አይደለም። ይቅርታ ጠይቅና እንደ ድሮ መልሱና እነሱ ማልውጣና እንደ ጎደኛ ሩቅ አሁን ያዙኝ ሊቀቁኝ ምንም ውጤት አይመጣም። ሃይሜን ሞ አከጀቴቲ nuun kan addaan nu baasuuf nu isa bichaa miti. Kan addaan nu baasuu isa bichaa miti jettee jirti. Isa suuta jedhee sitti hima amma. Isa bichaa miti jettee jirti. Dhuguma Asan bichaa miti. Kan addaan sin baasuuf halkanii guyyaa irra badhabu Asan bichaa miti. Hayyuu argitanii han ulfoota irraa qabdee ji'a irraa qabdee mucaan kan keeti jettee halkanii guyyaa misqilisa baastee cinqitiis ani wallaahi ammoo yoona kana ala hayyuutiin dhugaa Rabbii dubartii mateeti malee hayyuutiin hanuma ishee dhugaa Rabbii han isheen isaanitti hojjechaa turte argitaniittu. Ammaxxee deessee dirasii harkatti qabatti dirashii soba adii mucaan kan saatii gaafa marmaraa awwaarra damtu ilmi namaa birrii abdatee waan inni naman goone hin qabu. Deemtee marmaraa iyyuu qayyarsiistee deebitee gaafa mucaa Burukeen irraa fuudhee addaan baasu dhugaa yoo himte malee gaafa inni jedhu
mucaan kan biiniitii kan kee mitii jette. Ela. Amma argitu akka wal gochaa jiran biinii wajjiniin ammallee jechuudha. Waan namatti oolani darbameellee mataa namarra ga'a akka afaan bannee dubbannu miti. Waanuma facaafne haammanna waan hundaa wanta ta'eefi hayyuunis taraa ishee argattee jirti jechuudha. Amma burukee faayimee addaan baasuuf diresiitti mucaan isaan saatettee sobdee dooftoraatiin ani isheen goote argitaniittu birriitiin jijjiirsite isaan raaste isaan jeexxe sanarraan ka'eeti haayimeen sanarraan kaatetan ishee murteessite. Deebee immoo dabalataan ayizoo jedheen jajjabeesse asanii jechuudha. Akka isheen biyyarraa baatu kan hojjete jechuudha. Nama baay'eedha. Duuba isaanii kan jiru baay'ee han isaan tokko ta'uu hin barbaanne baay'eetu jiru. Akkuma baa'atanii jiran immoo kan isaan tokko ta'uu barbaadu immoo isaan caalaatti baay'inaan qabu jechuudha. Kanaafuu namni yoomiyyuu ciisee siniin bulu. Akka namaa sini yoo walii galtanii sin lama taatanii haayimee burukee yoo lama taatanii walii galtanii isa garasitti beektu isa sinii ta'uuf siniin taane ofirraa yoo cuftanii malee akkasiin bultanii kaatanii ganamas galgalas ciqicii taanaan har'a araaramtanii boru sanuma sinii jechuudha. Haayimeenis kanaa booda barumsa kanarraan barattan yoo ta'e burukee haayimeen har'an shururuu waliin jettu borummoo jechan taane sinirraati akkuma amma jechan taane dubbanne ani haayimeen dhiifataman namni nu taazabtan jirtu jedhee jira burukeen. Dhuguma baay'ee si taazabne wallaahi obboleessa koo obboleettii koo gizeessin jettan jechan taane kaameraa irratti hin fidiina duubaan akka barbaadan waliin jedha nammee qassin daawwata sin nama miidiyaati nama sin jaallatu meeqatu asirra jira. Kanaafuu amma rabbiin nagaa sinii haa buusu baga walitti deebitanii rabbiin shirranyaa miqqanyaa sinirraa haa kaasu han tokkummaa keessan akka sin tokko hin taane halkanii guyyaa irra dhabu rabbi sinirraa haa fageessu waan nagaatii walitti deebitanii diina boquu cabsuudha. Alhamdulillah gammannee jirra warri isaan jaallattanis baga gammaddanii asumarraan asanan si baasu ifatama gaafadhuuti garasitti irraa siqii jidduu isaaniitti bayi kanan ta'u taanaan waliin argitaneetiif haayimeen nurraa siqisiin jedhee jira murtoo burukeen murteesse. Hinaaffaa maalii jetteen qabaxxariinii waan sirratti hinaaf hin qabu maalti namarra fita hinaaffaa akkasii hin qabu burukeen nama bakka ga'uu barbaada malee inni hinaaffaa fi hirrafan dhabu. Kanaafuu ati gooddeenya haayimeeti maaltu hinaaffaa bira si geesse yeroo hunda hinaaffaa natti jettu. Kan akkasiiti uummata qaalee uummata qashtii viidiyoon koo har'aa kana fakkaataa wanta na dhaggeeffattaniif galatoomaa isiniin jedha turtii gaarii.